Gaafatina Oromoo. Warabbii nan gaafatina. Maali isin? Maaliif si cinqame Oromoo? Siree naa bituu deemta immoo meeshaa mana keessaa naa guutuu deemta immoo moo akka immoo anaaf jaarsa kiyyaaf jidduu dhaabbattanii baatirii ibsuu deemta. Anna dhibee bara Baatirii wanni ibsuu keessa deemna. kun hundi. Amma ka'aaruun. Is is Mee is. ammoo keessummaa kabajaadha. Muyituu irraa ka'uu dide. Sirraa Qoy. ka'ee Mana kee dhufee like akkamiin na goota? Miira keessa galta. Wallahi kan isin Silaa mul'atu. fakkeenyaaf mana kiyya dhuftee muutiin si godhamaa kee. Fakkeenyaaf Ati maal gootu? akkamitti Gaaffiin kan kee na aarsaa jira bar. Akkamitti si aarsa? Gaafii gaafiidha, gaafii sirnaan deebisuudha malee gaafii nama aarsa, akkamitti nama aarsa? Afaan Innaa Ingiliffii lillahi likki wa innaa likki ilayhi ittiin. raaju. She is La ilaha sheeka akkan itti si beekutti, you know. Wait, please wait. Me, I'm not Shee sheikh, kan jenne she's either I'm not ustaz. Ustazas miti, sheekhas miti, waan tokkos miti. Just Mu'az. Okay? English Masriitiif Okay. Itoophiyaa wal lole. Okay. Deebisiif Mu'az. malee. Gaafii gaafachuun okay. Warri ifatte wal dhaggeeffatu. Miis na goota jijjaanne garuu. Miis na goota jijjaanne. I'm sorry. Koomentii barreessanii. She is kiyyatti aartanii. Hin aarinaa, she is kiyyatti afaan Hin kiyya aaru. afaan isin galche Ingiliffaa kiyya. Wallaahi Ingiliffaa kiyya narraa hin tuqina. Narraa Maaki. Maaki khalaas. Maal fa'aa jettaan maakime? Hedduun aaree jira. hin jaa. She is hin jaa. Dhiisa. Tafeete keessaa filadhu naqi. Maa waa afaan Isin galche kee. Ingiliffaa kiyyatti narraa hin tuqina Ingiliffaa. Akkam irraa argitame Ingiliffaa kee Ingiliffaa maaki? kiyya. I love you Ingiliffaa kiyya. Narraa hin tuqina. Jira Tokko wallahi. gaafii lubbuu Maali keessaa gaaffii fuudhee wallaahi nan maakee. gaafatina Oromoo. Warabbii nan gaafatina. Maali isin? Maaliif si cinqame Oromoo? Siree naa bituu deemta immoo meeshaa mana keessaa naa guutuu deemta immoo moo akka immoo anaaf jaarsa kiyyaaf jidduu dhaabbattanii baatirii ibsuu deemta. Anna dhibee bara Baatirii wanni ibsuu keessa deemna. kun hundi. Amma ka'aaruun. Is is Mee is. ammoo keessummaa kabajaadha. Muyituu irraa ka'uu dide. Sirraa Qoy. ka'ee Mana kee dhufee like akkamiin na goota? Miira keessa galta. Wallahi kan isin Silaa mul'atu. fakkeenyaaf mana kiyya dhuftee muutiin si godhamaa kee. Fakkeenyaaf Ati maal gootu? akkamitti Gaaffiin kan kee na aarsaa jira bar. Akkamitti si aarsa? Gaafii gaafiidha, gaafii sirnaan deebisuudha malee gaafii nama aarsa, akkamitti nama aarsa? Afaan Innaa Ingiliffii lillahi wa likki innaa likki ilayhi ittiin. raaju. She is La ilaha sheeka akkan itti si beekutti, you know. Wait, please wait. Me, I'm not Shee sheikh, kan jenne she's either I'm not ustaz. Ustazas miti, sheekhas miti, waan tokkos miti. Just Mu'az. Okay? English Masriitiif Okay. Itoophiyaa wal lole. Okay. Deebisiif Mu'az. malee. Gaafii gaafachuun okay. Warri ifatte wal dhaggeeffatu. Miis na goota jijjaanne garuu. Miis na goota jijjaanne. I'm sorry. Koomentii barreessanii. She is kiyyatti aartanii. Hin aarinaa, she is kiyyatti afaan Hin kiyya aaru. afaan isin galche Ingiliffaa kiyya. Wallaahi Ingiliffaa kiyya narraa hin tuqina. Narraa Maaki. Maaki khalaas. Maal fa'aa jettaan maakime? Hedduun aaree hin jira. jaa. She is hin jaa. Dhiisa. Tafeete keessaa filadhu naqi. Maa waa Isin afaan galche kee. Ingiliffaa kiyyatti narraa hin tuqina Ingiliffaa. Akkam irraa argitame Ingiliffaa kee Ingiliffaa maaki? kiyya. I love you Ingiliffaa kiyya. Narraa hin tuqina. Jira Tokko wallahi. gaafii lubbuu Maali keessaa gaaffii fuudhee wallaahi nan maakee. gaafatina Oromoo. Warabbii nan gaafatina. Maali isin? Maaliif si cinqame Oromoo? Siree naa bituu deemta immoo meeshaa mana keessaa naa guutuu deemta immoo moo akka immoo anaaf jaarsa kiyyaaf jidduu dhaabbattanii baatirii ibsuu deemta. Anna dhibee bara Baatirii wanni ibsuu keessa deemna. kun hundi. Amma ka'aaruun. Is is Mee is. ammoo keessummaa kabajaadha. Muyituu irraa ka'uu dide. Sirraa Qoy. ka'ee Mana kee dhufee like akkamiin na goota? Miira keessa galta. Wallahi kan isin Silaa mul'atu. fakkeenyaaf mana kiyya dhuftee muutiin si godhamaa kee. Fakkeenyaaf Ati maal gootu? akkamitti Gaaffiin kan kee na aarsaa jira bar. Akkamitti si aarsa? Gaafii gaafiidha, gaafii sirnaan deebisuudha malee gaafii nama aarsa, akkamitti nama aarsa? Afaan Innaa Ingiliffii lillahi wa likki innaa likki ilayhi ittiin. raaju. She is La ilaha sheeka akkan itti si beekutti, you know. Wait, please wait. Me, I'm not Shee sheikh, kan jenne she's either I'm not ustaz. Ustazas miti, sheekhas miti, waan tokkos miti. Just Mu'az. Okay? English Masriitiif Okay. Itoophiyaa wal lole. Okay. Deebisiif Mu'az. malee. Gaafii gaafachuun okay. Warri ifatte wal dhaggeeffatu. Miis na goota jijjaanne garuu. Miis na goota jijjaanne. I'm sorry. Commentii barreessanii. She is kiyyatti aartanii hin aarinaa. She is kiyyatti afaan Hin kiyya aaru. afaan isin galche. Ingiliffaa kiyya, wallaahi, Ingiliffaa kiyya narraa hin tuqina. Narraa Maaki. Maaki, khalaas. Maal fa'aa jettaan, maakime? Hedduun aaree jira. She is hin jaadhisa. Tafeete keessaa filadhu naqi. Maa waa afaan Isin galche Ingiliffaa kiyyatti narraa hin tuqina Ingiliffaa. Akkam irraa argitame Ingiliffaa kee, Ingiliffaa maaki? kiyya. I love you, Ingiliffaa kiyya. Narraa hin tuqina. Tokko gaafii lubbuu Maali keessaa gaafii? fuudhee Wallaahi nan maakee. gaafatina Oromoo. Warabbii nan gaafatina. Maali isin? Maaliif si cinqame Oromoo? Siree naa bituu deemta immoo, meeshaa mana keessaa naa guutuu deemta immoo, moo akka immoo anaaf jaarsa kiyyaaf jidduu dhaabbattanii baatirii ibsuu deemta? Anna dhibee bara Baatirii wanni ibsuu keessa deemna. kun hundi. Amma ka'aaruun. Is is Mee is. ammoo keessummaa kabajaadhaan muyituu irraa ka'uu dide. Sirraa Qoy. ka'ee. Mana kee dhufee, like, akkamiin miis na goota? Miira keessa galta. Wallahi kan isin Silaa loltu. fakkeenyaaf mana kiyya dhuftee muutiin si godhaa, maakii. Fakkeenyaaf. Ati maal gootu? Akkamitti? Gaaffiin kan kee na aarsaa jira bar. Akkamitti si aarsa? Gaafii gaafiidha, gaafii sirnaan deebisuudha malee gaafii nama aarsa, akkamiin nama aarsa? Afaan Innaa Ingilishii lillahi wa likki innaa likki ilayhi ittiin. raaji'uun. She is La ilaha sheeka akkan itti si beekutti, you know. Wait. Please wait. Me, I'm not Shee sheikh. kan jenne she is. Either I'm not ustaz.